yoo akkatti heddumaanni teenyeu maal yaadaa jiran maal haasawaa jiraniifu diinaaf yaaddeessaadha baay'isawee Oromoon akkam islaamana babbanattee waa'ee kana faannoo ittanii warraa haasoitan maali anqa nama waan jennu kana nama isaaniif karaa maarifa jijjiiruu fidatan takatti yaaddawan isinii galee miti sanumaafuu akkana waliin mari'atuun waan gaariidha waloodhaan deemuun yaada wal jijjiiruun bareedaadha faannoo qofa Oromiyaa keessaa baasuu osoo hin ta'in Amaarattii Oromiyaa keessaa xaraguudhaaf uummanni Oromoo qophaa'u qaba qeerroon kaleessa sibiilaa arras sibiilaa boru sibiila qarreenis akkasuma wal jabeessa onnee waliif ta'a mooraalii waliif ta'a nama mooraalii hin qabne waliin hin deemna saayiba mooraalii hin qabne hin godhatina saayiba waa'ee saba keetii yoon dubbadheette dhiisiin jiru saayiba hin godhatina baay'isawee saayiba ana harkee waan ta'eef saayiba waa'ee sabaan jaalanne saayiba hin godhatina isin balleessa akka saba keessanii hin dubbanne isin godha jechuudha maaliif nama akkasiitu jira nama cimaa jala oola hayyuu jala oola nama guddaa umriin isin guddaa jala oola waarraa barattan waarraa dhageessan namni akka hiriyaa akka keessanii jala deemtanii nauma arrabstan miidiyaa kana gubbarratti deemtanii hiriyaa haadhateetiif akkoo keetiif anama nama guddaan saayiba baay'isawee gisee hedduu maaliif silaan akka hiriyoota waan akka kiyyaasa saayibee tun si arrabsti seeni arrabsinaan jennaani ittuma galeen dhukkeerraa kaasa sila nama guddaan gisee waan jee lakkii dhisi sirrii miti adabadhu osoo naan jaanii ifiifuu akka nama guddatti yaaduu eegalee jechuudha isin galee miti kanammoo yaa waaniin ifiif jaaladhe namaaf jaalata waan ta'eefin isin gorsa waan nama keessanii xixiqqaa jala deemurra nama isinirra guddaarra deema nama isinirra guddaarra irraa barattan irraa dhaggeeffatan ka waa buleetu waa beeka ka xiqqishoo sirra jiruutu sirra waa beeka namni umriidhaan namarra guddate waan beeku jaruu gorsaa jira bilchaatinsaa jira kanan isin gorsaa nama arrabsuun faayidaa namaan qabu suuraa nama garagalcheeni nama arrabsuun barachuu dhabuurraa kan dhufe beekumsa dhabuurraa kan dhufe wal jibbuurraa kan dhufe saniif Oromoo ta'e suuraa nama gargartanii kan arrabsan yoo ta'e hedduu fokkota waan isinirraan tolle tokko hojjechuurra waan isinirraa tolu hojjedha as biratti ilaala diinni keenya akkanatti koomantiidhaan mana baxaabbaxaa jiru jechuu arkitanii jirtan kun amma diina jechuu koomantii diinota anchi qushaashaa anchi gaallaa anchi maarri gartanii miti isaan amma Oromoo ta'uu keenyatti nu jibban malee ganda keenyan beekan an Harargee dhufe an Arsii dhufe ani Walloo dhufe wanni beekan takka hin jiru Oromoo ta'uu keenyatti xuluq Oromoo ta'uu keenyatti mormaan siqalan Oromoo ta'uu keenyatti dhiiga sirraa dhingalasan kana booda Oromoon hadheeffatee lafaa ka'uu qaba Oromoon hadhaa'uu qaba Oromoon bakka takka nama tokko basheessaa kana booda cabsaa buqqisaa naa isiniin jee wallaahi hin sodaatina caccabsaa waan argitan Amaaratti asiin isin fiidu jalaan fiigina Oromoon durmaanuu jalaan fiigu dhahaa cabsaa waan barbaade haa ta'u akkasii malee bilisoomuu hin dandeenye jaratti nu keessa teessee nurratti wal jaarte nu keessa teessee qawwee islaa mootummaa hiisisee ni beeytan kana faannoo akka mootummaan kana dura hidhachiise ni beeytan hidhannoon Oromiyuma keessatti nyaachuun Oromiyuma keessatti deebisanii Oromiyuma keessatti amma ummata keenya fixaa jiran jechuudha tokko kan lammaffaan immoo warra Oromoon bilisoomtee jiru kanaatu garaana balleessan na aarsa waan akka maleetti namni tokko kiisni isaa bilisoomee jechuun Oromoon bilisoomtee jechuudha miti inni makiinaa Opiidiyoon makiinaa bitteef jechuun Oromoon bilisoomte jechuudha miti Oromoon wallisteef bilisoomtee miti Oromoon Finfinnee keessatti aadaa uffatanii deemuu kan akka bilisummatti ilaalina biyya teeti bar lafa keeti bar gootottoon keenyaatu bar dhiiga dhangalaasan gisee jennu bari waan dhugaa isiniif naa bar gaafa jiraachuu baanullee seenaa dubbisnee dubbannaa bar lafa tanaaf waa meeqaa akka falam dhiiga meeqaa dhangalee xiqqishuma bakka aadaa uffattee Oromoon akkana jennaan manatsirii akkana uffatanii akkana jennaan Oromoon bilisoomtee siin jaas dhufe biyya ta'e keessatti aadaa kan keetiin deemuun afaan keetiin kun afaan Oromoo ni wallistaami afaan Oromoo ni dubbattaami mana afaan Finfinnee keessatti kun barnoota afaan Oromoo barattaami kun bar bilisoomuudha warra jee yaadu jira biyya keeti bar gootonni kaleessaa kan
maal godhu turan kaleessa maaliif kaleessa dhuman maaliif kaleessa du'an bilisoomu jechuu kana miti abbaa biyyaa ta'uudha afaan kiyyaan dubbachuudha bilisoomu jechuu gaaffii oromoon gaafate deebiin harkanne illee amma aadaa uffatanii maali aadaa uffachuun bilisummaa miti akka kiyyatti aadaa biyya kee keessatti uffachuun bilisummaa miti maaliif oromoo qofa aadaa qaba sabaa sablammiin aadaa qabdu uffataa jirti bar oromiyaa keessatti aadaa qaban bar calaqqifataa jirani oromiyaa keessatti ayyaana qaban kabajataa jiran bar oromoon guyyaa tokko sabaaf sablammii ayyaana kabajatu sabaaf sablammii aadaa uffatee gabbaa'uun dura dhaabbatteen beetu oromoon guyyaa takka illee oromoon rakkinni keenya ummata waliin miti sirna waliin malee sirni nu kabaja yoo nu kabaji sirni ni diigama yookiin ni jiraanne yookiin immoo ni bilisoom yookiin ni banna jechuudha yookiin jiraatu yookiin badu sirni yookiin nu kabajeen nu waliin jiraata yookiin immoo hin macaafamu anqan sirni fedhe dhufu nuti kabajaa hin harkatinitti afaan keenyaan dubbanne abbaa biyyummaa keenya milkaneeffannee gaaffii nuti gaafanne nuun deebiinitti yoomillee to bilisoomne wanni jedhamu dhiisa oromoon kaleessas walloon cafacafamaa turte wallaggaa baay'isawee eegaa biyyiin qabate oromoo keessaa kutaaleen dhumuu jirtu walloo fi wallaggaa isuma dhugaa rabbiitiin isin hin cabnu hin kufnu jaanii dhumaa jiran jechuudha sila akkaataa kutaaleen oromiyaa usteen walloon ni cabdi wallaggaan ni barbadooytee barbadee dhuma jechuun manni wallaggaatti siluma dhugaa dubbanne jechuudha garuu qomceef harka hin kenninuutu dhiigni isaanii dhangalaa jira hin buqqaanuutu dhiiga isaanii dhangala buqqaa ka buqqees numa jira kan hin buqqa'u jee achitti du'ees numa jira ba dhugaa dubbanne itti daddeebi'anii cabsuuf kayyaale walloo itti daddeebi'anii soomana keessa gizeemi dheengaddas itti ka daddeebi'anii cabsuuf yaalan walloon hin cabu jetteeti ganamaaf galgala qawweedhaan teessee dhugaan isiniin jaa ganamaaf galgala qawweedhaan ta'anii ummata firraabu tokko yoo rafe tokko akka bashootti diina firraa eega karaa wallooti yoo deemne karaa wallaggaatiin akkasi faannoon bikka dhiirti jirtu dheeyxee waa takka hin gootu bikka dhiirri jiru bikka jayni jiru bikka hidhatee jiru hin dheeytu miskiina taa'ee qoraan cabsu bira dheeyxee ajjeestee nyaa jagnaan siin jaanas qotee bulaa ganama subii qotee bulee galgala dadhabbii isaa osoo hin baafatiin ciisuuf ajjeesanii oromoon gaddalan carras naachau siin jaan tokko tokko immoo wallaalaan hubatu dhabe immoo gabbee shaneen baga duutee jira baay'isawee shaneen maqaa diinii nu baase nuti oromoodha maqaa diinii nu baase waboon oromoo dhalche isini galee miti waboon oromoo dhalche biyya biraatiin dhufne yookiin saba biraatii miti shaneen baga duute warri jettan jechuudha anis waboodha okay anis waboodha atis waboodha jaalattee jibbite diinni hunda keenyaa ija takkaan laalti waboos taate atis taate ija takkaan si laalti isini galaa miti guyyaa lamaaf sadii hafarsanii dhiisuun faayidaa hin qabu yoo deemne waliin deemuu qabna hanqa deemutti miidiyaa yoo dhayxan miidiyaarra yoo deemne miidiyaa nafxanyaan nu harkaa qaba oromoon bara kana obboleessa isaa ajjeesuu doorsisuu malee diina doorsisuu hin dandeessu baay'isawee ani kana godhaa jechuu barbaadeeti miti akkaawunti yoonii maanyaa yoo laalle akkuma waan inni kaleessa dubbate dhageessanii ture ilma oromoo tokko bu'aan fedhe balleessullee nafxanyaan itti dhaadachuudhaaf mirgan kan nuuf ana maakiin akka maakitti waan fedhe balleessu ilmi oromoo dhiini oromoo tokko waa balleessee nafxanyaan anaaf hin adabdu anaatu adabata ana oromtitti oromootutu adabata adabbii qaba oromoon gada qaba oromoon sirna araaraa qaba sirna
ittiin bulu qaba Oromoo jechuun. Kan balleesse Oromootu badii nama tokko irratti muree sirriin goone jee gorfata malee nafxanyaa miti kan nuuf qixaatu jechuu. Mo'ee ሰውዬን መሆን አለበት ማልቴ ግም ምናምን እንጂ ያሬድ ረቲ ያዳችሁ ቱሬ ጀቹ ደንገደ ጀቸ ኢኒ ጄሰን ጀቸ ዮኒ ማኛ ጄሰን ጀቸ ደንገደ ሀጫሉ ሁንዴሳን አከዱፍ ሀጬን ጎትኒ ሲቢሊ አከዱፍ ጀቸ ኢኒ ፈየደሜ ሰኒ ያሬድ ረቲ ፈየደሜ ጀቹ ጋሩ ኢሲን አካውንቲ ኢሳጉቡ ለደደኒ አካውንቲ ማኪ ውደን ጀቹ sila akka keessaniitiin bara waan dubbadhu bar garuu Oromoon hundi Oromoo miti an hundi keessan Oromoo miti maaliif kana afaan Oromoo dubbate hundi Oromoo miti waan ta'eef Oromoo hadooddi Oromoodhaaf hin qabne Oromoo obboleessa isaa ajjeesu anaaf Oromoodhaa miti Oromoo akkaawuntii obboleetii dhufee gubu Oromoodhaa miti anaaf sun Oromoo miti Oromoo waliif hin adoonne Oromoo waliif namni tokko yoo waa ta'e hirrifanne kan asiidini dangalo asitae caffaru suni anaaf Oromoo miti baay'ee saniif malee sila akka Oromootti yaade hin dubbadhu waa takka dhufe akkaawuntii san nama Oromootiin naraa gubate waan ta'eef sinigalee miti akkaawuntii nafxanyaa gubuu hin dandeenye Joker jaan kaamma hidhame sun baay'ee Kadir jetta Joker jetta maqaa nama tokko dha'uu barbaaduan garuu waan irratti dheefin qaba Joker kan jaamu hidhamee jira mana Saudi Arabiyaatti. Guyyuma hundaa'u namni Oromootti dabe Rabbiinis itti daba. Kan haqa Oromoo dhaabbatee Oromoo ganamaaf galgala haadha Oromoo arrabsaa oolu Rabbiin illeen ni haxaa'oo jechuudha. Kadir Jaansunis ganamaaf galgala Oromoo arrabsuu ture. Hin hidhame. Laat godhamee gixxam godhamee achumaan bade. Joker jedhamu kanas Oromoon baay'ee akkaawuntii Joker mega kaba account follow kuma afurta mitorba guura dadde follow kiya kuma dibba shani ol na raguban jechu gartani miti gize kana wal bira lalu nuti eessa jirra isaan eessa jirani wallala jechu obboleessa ki kan ol kee lafa kufisu fi adda asi kamidhamuuf sagalee hin taatu duba akkamitti bilisoomna me afaan na goggogee qoyme akkamitti bilisoomna ree akkanatti akkamitti bilisoom Oromoon obboleessa isaa tokko kakufe akka qabee kaasuu qaba kakufe irratti dhakaa darbu jechuun rakkoodha wallahi laazim wanni nuti gizeen yaadu nuti if godhu jira jeeti yaada notiitu wal sakaalaa jira Silanuti tokko taane wal dhageenye wal jala deemne akkuma jaarraa abbaa gadaa jeetti isaaniif qawween hin barbaachisu nafxanyaa kophee miilatti uffatan asirratti gurmurratti baadhattee deemtuuf qawween hin barbaachisu walii qabamne zimma jennu zim maaltu jaanii rifatanii biyyaa baanje akkuma jaarraan abbaa gadaa jeessanii qawween hin barbaachisu ummata yoo waatee koshjeu asin seenu kana bari waa hin barbaachisu bara miskiina ajjeesaa jira bikka dhiirti olteen dhayne barisan bikka dhiirtu jirtu dhayne barisan miskiina gabaree miskiina qotee bulaa ganama qotatee miskiina jechuu qotee bulu meelaalame qotee bulaa yoo hin jiraanne biyyitti hin jiraattu bara magaalaan hin jiraattu bara ka qotee bulu biyya jiraachisaa bara ka qotee buluutu magaalaa jiraachisaa bara አለማሰባቸው ድንቁርናቸው ነው እንጂ ማህይብ ስለሆኑ ነው እንጂ ጭንቅላት ስላሌላቸው ነው ማህይቦች ሳኒፉ ረኮ ሆይ ጠረጉ ቀምና ዮኪን ጠረገሙ
yookiin xaraguu nafxanyaan Finfinnee keessa qofa osoo hin ta'in Oromiyaa keessaa xaragamuu qabdi. Yookiin wal qabannee xaragamna yookiin nu xaragan yookiin ni xarayna. Lameen kana Oromoon gabbaatee miidiyaa qabdutti dubbachuu qabdi. Gaafa san isaanu jaalatanii osoo hin ta'in biyya keenya ni gadhiisan jechuudha. An qoftiin gabbee dubbadhee waan akka hin dubar. Atis warri miidiyaa guddaa qabdan waliin kaane miidiyaa kanarratti chaalenjii eegalle mee ilaalame mee nafxanyuu malaala akka isaan itti wal ta'an. Mee ilaala akka isaan itti wal ta'an. Chaalenjii miliyoona 5 jaanii eegalaniiti. Feemasoonni guddaan isaanii 500 demoo 5 miliyoon chaalenjii jaanii eegalanii wal jalaa fuudhaa hojjetan jechuudha. Akkasitti faannoo hidhachiisan. Keenya immoo feemasiin TikTokiin na jalaa gubata. TikTokiin na jalaa gubata fooloo akka waan guddaa godhee ilaalee jechuudha. Anama baay'isawii fooloo kuma 500 na jalaa gubate maaliin ta'u maan taana kun banadhee baatuma takka banadhee kun kuma 100 naqan Oromoon. Kuma 100 naqan kun eeggattuman banadhee. Kunis ni gubatan amman deemee badadhaanis. Numan dubbadha. Dubbachuun kiyyaaf numan dubbadha. Ammallee guban akka gubannin beeka bar. Osoon beekuun dubbadhaa bar. Maaliif waniin dubbachuu jiru waan sirrii waan